Qamisni Nabiyullaahi Muhammad nageenyi Rabbii isaan irratti haa jiraatu uffataa turan jedhamu agarsiisaaf dhihaatu fi jedhame. Qamisni ergamaan Rabbii Nabiyullaahi Muhammad nageenyi irratti haa jiraatu uffataa ture jedhamu biyya Turkii magaalaa Istaanbul keessatti agarsiisaaf dhihaatu fi jedhame. Qamisni kun ji'a Ramadaanaa hunda magaalaa Istaanbulitti kan argamu masjiida turistoonni hedduun daawwatan Hirkaa Isariif keessatti agarsiisaaf dhihaataa ture jira. Garuu ganna lamaan dabran kana sababa uggura COVID-19 osoon agarsiifamin hafe. Bareessi Samiir maatii Aawus Alqarnii kan Nabiyullaahi Muhammad sa'aatii kennaniif irraa ta'an yeroo ta'u namoonni qamisa kana daawwannaaf dhufan jimata sa'aatii 10 ganamarraa kaasanii hanga xumura ji'a kanatti dhufanii ilaaluu akka danda'an hubachiisanii jiru. Akka seenan himtutti jaarraa torbaffaa keessaa ture kan namni lammii Yaman ta'e Aawus Alqarnii jedhamu Nabiyullaahi Muhammad qaaman dhaqee ija isaatiin arguuf gara Madiinaa imale. Garuu sababa haati isaa dhukkubsattee turteef isa Nabiyullaahi Muhammad ijaan hin argine gara Yaman if duuba kan deebi'e. Nabiyullaahi Muhammad nageenya isaan irratti haa jiraatu oduu namtichi kun isa ijaan arguuf gara Madiinaa dhufe yeroo dhagahu qamisa kana kennaa ulfinaaf namoota Yamanitti geessaniifitti kenneefii jedhama. Alqarniin namoota Nabiyullaahi Muhammad ergamaa Rabbii tahuu dura amanan keessaa nama tokko yeroo ta'an du'a Nabiyullaahi Muhammadiin booda ganna 24tti du'aan booqatanis jedhama. Alqarni nama loltuu yeroo turan ilmus osoon argatin du'aan booqatuu isaaniitti kan gabaafame. Maatiin isaa ammoo gara Turkiitti kan godaanan yeroo ta'u ganna hedduuf kibba magaalaa Anaatooliyaa jiraataa turanis jedhama. Boodarra garuu achuma Turkii keessaa gara kutaa Ageen magaalaa Kusaadisitti godaananis jedhama. Jaarraa 17ffaa keessa ammoo mootiin yeroo sanii Otmaan Sultaan Ahmad gara Istaanbulitti akka dhufan ajajan. Istaanbul yeroo dhufanittis qamisa kana sanduuqa isaaf hojjetame keessa kaayanis jedhama. Sanduuqni kunis furtuu lama kan qabu yeroo ta'u takka mootiif kan laatame yeroo ta'u taan ammoo maatii Alqarniif kan laatamtes jedhama. Maatii isaanii keessaa tokko kan ta'an Samiir madda oduu Anaadooluuf yaada laataniin namoonni qamisa kana hanga Eblaa 29 bara 2022tti daawwachuu danda'us jedhanii jiru. Dabaloonis daawwattoonni dhufan dhukkuba COVID-19 irraa akka if eeggatan dhaamanii jiru. Uggurri hedduun jiraachuu waan maluuf namoonni if eeggannoo akka godhanis cimsanii dhaamanii jiru. Jaarraa 16ffaa keessa bara mootii Sultaan Saliim Masrii qabatanitti wantoonni seenaa bara dur ibsan baay'een Turki magaalaa Istaanbul keessatti walitti qabamanis jedhama. Namoonni miliyoona tokko caalan bara baraan daawwannaaf gara magaalaa Istaanbul ni imalu. Baay'inni daawwattoota yeroo takka takka kana kan caalan yeroo ta'u addatti ji'a Ramadaanaa halkan Leeylatul Qadri jechuudha. Dura ta'an gamtaa Afrikaa Muusaa Faakii lolli Raashiyaa fi Yuukireen karaa nagaan akka furmaata argatu gaafatanii jiru. Faakiin kana kan jedhan yeroo bilbilaan ministeera dhimma alaa Raashiyaa Sargee Laavrov waliin bilbilaan dubbatanitti. Arif Ahmad dabalata qaba. Dura ta'an koomishinii gamtaa Afrikaa obbo Muusaa Faakii lolli Raashiyaa fi Yuukireen jidduutti deemaa jiru karaa nagayaatiin furamuu akka qabu gaafatee jira. Obbo Muusaa Faakii ministeera dhimma alaa Raashiyaa Sargee Laavrov wajjin dubbatu kana himan yeroo ta'u marii gama bilbilaatiin godhaniin seerri idil addunyaa akka kabajamu gaafatu ifoomsee jira. Qondaallee koomishinii gamtaa Afrikaa kun lolli biyyoota lameen Raashiyaa fi Yuukireen jidduutti deemaa jiru karaa nagayaatiin akka furamuuf gaafatu isaa barreeffama Tiwutara isarratti maxxanseen beeksisanii jiru. Ministeerri dhimma alaa Raashiyaa Sargee Laavrov ammoo marii itti gaafatamaa koomishinii gamtaa Afrikaa Muusaa Faakii wajjin taasisanii wal qabate dhuunfaanis tahee gara miidiyaa mootummaatiinis waan dabarsee hin qabu jedhame. Ameerikaan biyyoonni Afrikaa Yuukireen bira akka dhaabbataniif yeroo hedduu gaafataa turuun kan yaadatamu ta'ullee biyyoonni Afrikaa hundinuu dhimma kanarratti yaada adda addaa akka qabantu mul'ataa jira. Dhimma Raashiyaa fi Yuukireen ilaalchisuun walgahii gamtaan Awurooppaa qopheessaa ture irratti biyyoonni Afrikaa hedduun Yuukireenii fi Raashiyaa biras dhaabbatanii argamanii jiru. Gama kaaniin ammoo torbee kana lammiileen Itoophiyaa magaalaa Finfinnee keessatti embaasii Raashiyaa duratti bahuun dubbii ijoo tahee jira. Dhimma kana wal qabate embaasileen Raashiyaa fi Yuukireen yaada isaanii miidiyaa Al-Ayni afaan Amaaraatiif kennanii jiru. Raashiyaan gaafii kana akkam fudhanne gama embaasii ishii Finfinnee jiruun kan ibsite yeroo ta'u Yuukireen ammoo hin milkooyneef malee Raashiyaan Itoophiyaanota waraanaaf gaafatu yaaltee jirti jechuun komatte. Haa ta'u malee biyyoota Afrikaa keessaa muraasni Raashiyaa kan deeggaran yeroo ta'u kanneen hafan ammoo Yuukireen deeggaruu itti fufanii jiran. Yuukireen fedhii miseensa neetoo ta'uu agarsiisuu hordofe lolli Raashiyaa fi Yuukireen ifatti banan guyyaa 56 lakkoofsisee jiraas jedhame.
Tapha Premier League Ingilizii si'aayinaan eegamaa ture kaleessa galgala Liverpool fi Man United jidduutti taphatame. Liverpool goolii baay'ee 4-2 United adabee jira. Dirree isaa Anfield irratti United kan simate Liverpool tapha miidhagaa taphatuun olaantummaan mo'atee jira. Mohamed Salah galchii 2, Luis Diaz fi Sadio Mane taphattoota galchii takka galchuun Liverpool Premier League Ingiliz akka dursu taasisanii. Man United taphataan isaa cimaan Cristiano Ronaldoon sababa ilmi isaa lakkuu dhalate kan dhiiraa jalaa shafee ta'eef hin hirmaanne. Shamsuu Bashiir kanaafi kan biraatis dabalataan isinitti hima. Liverpool kilaba Manchester United dirree isaa Anfield irratti kaleessa galgala keessummeessee olaantummaa taphaa qabachuudhaan goolii 4-2 adabuun amma Premier League England keessa sadarkaa tokkoffaa qabatee jira. Duraanuu qabxii isaaf malu dhabuudhaan abdii kutannaa keessaa kan jiru Manchester United seenaa keessatti garee morkataa isaa yeroo dheeraa ta'e Liverpool akka kanatti garaagarummaa guddoo mo'amuu isaa qaanii guddaa itti ta'eeti jira. Liverpool hanga Manchester City irraa Brighton wajjin taphatee mo'atee sadarkaa tokkoffaa isatti deebuutti sadarkaa tokkoffarra tura. Leenjisaan Liverpool ergan Klopp garuu waan murteeffate fakkaata. Isaa fi gareen isaa waancaan baranaa kun nu harkaa ba'uu hin qabu jedhanii cichoominaan hojjechaa waan jiraniif Manchester Cityidhaan wajjinis hanga dhumatti wal morkuuf deeman fakkaatan. Liverpooliin akkasitti mo'amuun haala Manchester United yeroo ammaa keessa jiru kan agarsiisu yoo ta'u, leenjisaa haaraa kilabichi muddataa jiru Erik ten Hag garuu hojii guddaan akka isa eeggatu agarsiisa. Manchester United sababa ilmi reefu dhalate jalaa du'een Cristiano Ronaldo malee taphateeti ture. Tapha Premier League keessatti Liverpool Manchester United irratti bara tokko keessatti goolii 9 lakkoofsuun kilaba jalqabaa ta'eeti jira. Yeroo dhiyoo asitti goolii osoo lakkoofsin kan ture taphataan lammii Masrii Mohamed Salah tapha gareen isaa Manchester United wajjin taphate irratti goolii 2 lakkoofsisuu dandeetii jira. Manchester United daqiiqaa jalqabaa irraa kaasee wal qindeessuu waan hin dandeenyeef haleellaan Liverpool irraa osoo addaan hin citin itti bule. Kubbaan dirree walakkaa irraa ka'ee karra warra Manchester United dhiphisaa ture hundinuu kan kaate taphataa sarara jidduu Liverpool Thiago Alcantara irraa kan kaate ture. Thiago sarara jidduu irraa akkaan kubbaa miidhagsaa ture yeroo Nabii Keetaan jijjiiramatti deeggartoonni Liverpool ol ka'anii simatanii turan. Thiago qofa osoo hin taane taphattoonni akka Luis Diaz, Sadio Mane fi Mohamed Salahtis ga'umsa gaariirra turani. Yeroo Premier Leaguein sadarkaa murteessaa irra ga'e kanatti Liverpool akkasitti cimuun Manchester Cityidhaaf hirriba dhabu ta'eeti jira. Premier Leaguein England kun har'a galgalaas kan itti fufu yoo ta'u, taphni cimaan biraa har'a galgala akka biyyaa sa'a 4 daqiiqaa 45 irratti istaadiyeema Stamford Bridge irratti kilaba dhiha magaalaa London kan ta'e Chelsea fi kilaba kaaba magaalaa London kan ta'e Arsenal wal falmii cimaa ni geggeessan. Akkasumas har'as taphattoonni biraa kan geggeeffamu yoo ta'u, Manchester City fi Brighton, Everton fi Leicester City akkasumas Newcastle fi Crystal Palace kan taphatan ta'a. Oduu keenya biraatiin taphni cimaan Koppaa Itaaliyaa kaleessa galgala kilaboota magaalaa Miilaan kan ta'an Inter Miilaan fi AC Miilaan jidduutti istaadiyeema guddicha San Siro Giuseppe Meazza irratti deeggartoota 85,000 fuulduratti geggeeffame olaantummaa Inter Miilaaniin 3-2 xumurameeti jira. Tole daawwattoota keenya oduun ammaaf qabannee dhiyaanne isaan gammadaa wattan ture. An Badrii Yusufi nagaan tura.